السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خبجم توتا داوتو تخينيا تلب ديني هراري ترى ودو يروخانا كابني لحان نيتي جرى ودو ولينيس مفتوها عبد العزيز واجره اتساه بلافي وبيناتا نانو هراري جرات توتا نانيتا نانو لولاف ساد إلمن جراتن اوف ايقنو برباتيسا اكاقودن واميتا ايه سيدي جرم واجرتي بلا لولا يرو روبا مدتو ملو الاتسي ابسا خن نيتي جرى فهمي زياد دبلتا قبا Akka odeeffannoo komishiniin bulchiinsa sodaa balaa biyyoolessaa Itoophiyaa Instituutii Meteorolojii Itoophiyaa eeruudhaan baaseen hanga dhuma ji'a bitooteessaatti roobni idilee fi idilee ol ta'e godinoota Booranaa, Gujii, Gujii Lixaa, Baalee, Baalee Bahaatii fi Harargee Bahaatti akka itti fufuu ibsameetu jira. Odeeffannoo komishinichi baasee bu'uura godhachuudhaan waajjirri ittisa balaatii fi wabii nyaataa naannoo Hararii ibsa baasee jira. Waajjirichi ibsa laateen jiraattoonni naannichaa naannoo lolaaf saaxilamoo ta'an jiraatan of eeggannoo akka godhan waamicha dhiyeessee jira. Daayirektarootii dursa of eeggannoo ittisa balaatii fi deebii hatattamaa kennuu obbo Muhiddiin Usmaan roobni ammaa kun dabalaa deemuu akka malu eeruudhaan hawaasni of eeggannoo akka taasisu yaadachiisanii jiran. Haala meteorolojiin ibsa baasirra dhaabbannee gaanuutis hawaasa keenyaaf dhaamsa waa'ee roobni kun sodaa galaanaa sodaalee waan tokko tokko kan haala qilleensaatii hojii wal qabatee waan jiruuf jecha hawaasni keenya odeeffannoo kana sirriitti hubatee rooba kana haala ittiin ofirraa ittisuu danda'an hawaasniinis gara danda'uun galaana kana ittisuudhaaf naannoo isaanii galaana akka isaanitti walitti hin qabamne qushaashaas qushaashota adda addaa balfa adda addaa. Booyilee jiran hundaa'u magaalota keessattis akka of eeggannoo cimaa godhanii fi naannoo baadiyyaattis akkasumatti naannoo daandii fi manneen karaa tulluu fi gaarreen irra jiranis kanneen dhooqa keessa jiranis hundinuu if eeggannoo hawaasni keenya if eeggannoo sirrii akka taasisanidha kan ibsa kennuu barbaannu jechaadha. Namoonni manneen meeshaalee ijaarsaa dadhaboodhaan ijaaraman keessa jiraatanis of eeggannoo barbaachisoo akka godhuu qaban ibsa laatanii jira. Galaana kan isaanirra yoo dabalata ta'e karaa firraa raamaysanii ooyiruu isaaniitis dhiqee akka hin dabarre manneen irrattis fi beeylada irratti akka miidhaan geessisne dursa dandeettii isaaniitiin of eeggannoo godhuu akka qabanidha. Keessaafuu naannoo galaanni ittiin dabru qushaashaan cufuu. Wanneen adda addaa itti daddarbu waan akka haayilaandiilee itti gaggeeruu irraa of eeggannoo qulqullina naannoo akka eeganidha. Kaniinan dhaamsa dabarsuu barbaadu. Gama biraatiin hawaasni erar layinii erar lolaa tasaa fiduu waan maluuf namoonni naannoo san jiraatan of eeggannoo gochuu akka qabu gaafatan. Naannoo baadiyyaa irraa karaa naannoo erar bara dabree yeroo bal'aa haala itti hambaa itti fayyadaman hundaa'u. Oomisha isaaniirra miidhaa itti geessisee agarree turree jechuudha roobni gannaa. Kanarra dhaabbanneeti gaa amma karaa gaarreenis karaa gaaraa haakimiin kan gabbuus gaarreenirraa kan bu'u lolaan magaalaa keessaas miidhuus ni danda'a. Naannoo daandiirraas yoo booyiin baqeeffame kun keessa qushaashni adda addaa yoo jiraate miidhaa geessisuu ni danda'a waan ta'eef jecha. Hawaasni keenya kana akka hubatuuf amma hubannoodha kan geggeessuu barbaanne. Horeen bakkeewwan balaa lolaatiif saaxilamoo ta'an adda baasu of eeggannoo barbaachisaa taasisuu fi hojii deebisanii dhaabuu to'atu akka naannootti hundeeffamee akka hojjetamus ibsanii jiru. Jiraattonni magaalaa Harar hundi booyii fi daandii galaanaa qulqulleessuudhaan of eeggannoo akka taasisan daayirektorichi gaafatanii jiran. Anaan Abokar miidhaa roobaa sibbana roobee qaqqabu maluuf ittisuuf hojjechaa jiraachuu beeksiseetii jira. Gandeen aanichaa sadeen keessatti horeen balaa lolaa hundeeffamee hojjechaa jiraachuus ibsameetii jira. Heenoo Girmaa gabaaseetii jira dabalata isaa akka armaan gaditti simbiraan keenya. Aanaan Abokar miidhaa roobatti bana roobaa jiruun qaqqabu mallattoosuudhaaf hojjechaa jiraachuu beeksiseetii jira. Bulchaan Aanaa Abokar Obbo Sultaan Saani ejensii sabquunnamtii naannoo Hararii irratti akka dubbatanitti roobatti bana roobeen miidhaa qaqqabu mallattoosuudhaaf tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuu ibsaniitu jiran. Obbo Sultaan akka jaanitti araddaalee aanichaa sadii keessattis horeen balaa lolaa hundeeffame hojii yoo eegalee jiraachuudhaas ibsaniitu jiran. Obbo Sultaan jiraattota aanichaa balaa lolaa irraa baraaruudhaaf waajjira geejjibaa fi misooma daandii naannichaatii fi bulchiinsa magaalaa waliin qindoominaan hojjechaa jiraachuu ibsan.
ni tijiranna obo sultan itidabalu danis balawon sababa roba tibban roba juru mudachu malitu sudafis akasumatile balayo mudatus mida dabalata oso inges ne tochu dafis anale ollawalin kin dominanne cimani hojjecha jiraachu zanitis sani tijiranna bulchin samagala tv biro geji bafi misoma dandi wajin taw danis roba marobun lolana kehinu mamnefis hala hawazher machisun oji zani cimsani hojjecha jiraachu zanitis sani tijiranna jiratoni anichatis roba ayro mandana roba juru khanan mindana kehinda kamnes geisan rae gamba chak kabanis wamiche sani dabar sani tijiran baratoni biye baru khamfudani fi abdi baru wantahanif mati manne barnota fi dabilen amanta ijar sadalota dufu irati walin hojjachu kabujachun barsisoni ibsani rum dalota namusa badade fi qulqulina barnota esisuf namusa dalota ratti hojjachun barbachita ta us ibsame tijiram alam gamachu tabalata qabdi Maratoni borbiyet aranif abdi akataanif matin hawasni mannin barnota fi dabilena manta walintawun malammaltumma derbe derbe namusa dabu baratota gidduti mulatu falatawu akakaban barsisoni agency kenya walinturti taisanib sanijiru. Adde dilawi talama yudrabutu manaburumsa sararka lamma fajagno chiotatu kodafratoni hundi lammilen borurog hoji ratti bobbanin gawumsa kaban omishudaf lalota namusaan boj urratti hojjachun barbaachi saata usati kanimani. Malammaltumman yakkatahu isa tokkofa qamole dimichi ilallatu barsisu qaban fakkinya barattotni malammaltumma balalfachu qab baratan gocha kana akka balalfatu hordoppin ni barbaachisa media kenya walin turti kanta esan kan bira drabu amana burum sa sarar kala mafa harawe kanta an jamal ahmed akajiranitti rakkinichi mana kesatti kan egalwantef matin qoda gudda qaban bahachu qabu jechuran waamiche sani de sene jiru kesattu rakko gudda dame barnota kante hanna qormata qolachu bersisoni bifa matin ragadi hintanin hojjechu ak qabani da waamiche sani kan ne seni baye gari da berso taichun bersaichun ijechun Kenya famulale bersanto kokuta to kokeso gasene barata shantam jahatamarka barata jahatamarka yechun wanta zakara duga to kodubate yo khakiji to kodubate mati shantam birga mati shantam bir wangewu yo ni fisirti wanta kana barata shantam birata se mati shantam bir daga yechu senifu barisa yechun baye ontikun irat yefanna kana mebi barisanis hoga kutase waye mara maltu mayoni fe kadu bultate namu me ka persese chuda namu shanta bichan persene chu maati shanta persese chu ijorlen safu gari na ka guddatani fi hanna qormata kan balali fatana katani fi maati ni jorle sani amala gari guddisu qabu kan jedani mo mana barum sa hammare sa sarar kala mafati barsistu barno tala mo mafi amala gari kan tan barsistu alamito girmati ge maati jelqaba daima ni jorle sani guje guddisan ifi fakkenya taani guddisu qaban jolle sani gorsu danste barnota garagara kanu danste malif maatin dabbat jirqaba jollen namusetti baratu keisa tokkechuda barsisa thomas dubale manabarum sasar kala mafa badir kesatti barsisa barnota lamumma fi amalagari kutaku lamafaotan kesuma mi daraga barnota soba fi hanna qormata ulin walqabate hanqina hubanno hawasa barattota fi barsisota biratti mulacha jiru furmata argachu akqabu dakan dubatani ijolle namusana kabaratan matin hawas ni mannen barnota fi dabilen amanta holin hojjechu qabu jechuni swamiche sani deseni jiru nazi nagar lamaqraf arat nagaroch liasfalgun ichiral كبيت سب مسرات اللبت ركولي خنين فروف وانتو تأفرو الرتي وججون مرتي سادا ماتي حواسة دا بلي برنوتاتي في دا بلي آمان تار رامال تو ايقم وانجو الرتي حجت موقبا ماتين لمي ناموسا غارين بوج امي هورتشو قبا مماري امي جمرو كبيت سب لون ega khabajamto tahdawatto takhinya odun talabdini harari raga ma khisan dabar sajiru amalle akumeetu fettijira garo odu biyo lesati ajji dabaram
مني مريه بك بؤوت أمتا أنكو إسا وقا لما فا إردتي والقهي إدلي خلق لما فا إسا إردتي أبا مرتي من مرتي فيدرالا صدركا جلق أبا خانتوران أبو فانتاهن دللو شفرا هجي إرى قكي سيتي جرم وزوبراتين حواسني الدنيا إتيوبيان غره نقاقو تتيج أهوف تتافي تاسيسا جرتو ديك غرا أكجرو منيستيري لما ألا بيسي سيتي جرم قباسة خنافي خمد دين أدادا حمزا يسوف تبلت قبا مني مريبا كبوتا ومتا با مرتي من مرتي سركاتو كفا في درالا كنتوران ابو فانتاون دلالاو شفر راو حجر را ققيسيسو بيسيجرا مني مريتشا والقاي دلي كل المفا ققيسي رتي مرتي كنا كندبرسي من مريتشا تيولتي كبدو كوري دابي لموتا سيرافي حقا عدي ساقنت منغستو ابا مرتي من مرتي سركاتو كفا في درالا كنتوران ابو فانتاون دلالاو شفر راو يادا مرتي حجر را اتنقا قفمن والقاي كنا رتي ليساني تجرو ابو فانتاون تنبينا موسى همتنا موسى بوتي مرتي دربوني في درقما حقوما دربون إيطارا بري كما نبطو كفلة جوساني إرقان مير كان أي جاني تجرو ماني مريشاتيس قباسة يادا مرتي دياتي فيرق دقيفتي بودا يادا مرتي أبو فانتا وندلالو شفر راو إتي هجير راق قيفة من لكوسا كرسا دي مراد بلمافشن غوچون سغالي غوتون راقايسون إبسامي تجرام Hawasni adunya tetapi topian naga wara busu fojecha jirture garu kaba jechon minister di malabi sejra. Dubima minister di malam ambasador malas alam. Dimota gara gara rati ibsa kanani jiru. Ambasador malas ibsa kananin hoji warnagenya hojitama jiran kalati hundun di garsa argacha jira jan. Amerika gamta Europa. Labata motu mota gamto mani debalate ademsa di garsi cha di gara kanjiranto iraniti jiru. Waligalte Pretoria boda TPLF terre shurke summa jala basu nifi. Bulchinsi roon defamun jalgabbi abdi namati uru taho himani jiru. Hojima tota hidato ni suso chan walin roko jiru marin higuf tata fin egalame hala garin kan ilala muto irani jiru. Hojile di bisani labu fi hojir olma jaumsa haka walin olkabate hale adima jiru garito kanagar sulajan. Diplomasi lamile rati tiyefachun hoji hojitamin lamile nukuma dipa fi kuma di damishan saudar biara gara ito peati di bisun dandamu ibsani tijiru. Biyur ni ular rako kes isani ofuma isani tin ak hikan Ethiopian geisi bahajra chu dubatani tijiru. Magala dili dawati roba chema guya robi robin balandula umame lubu nama toko kandabre yuto kabe nyerati smit landa kabu polisin bulchin sa magala dili dawabi seti tira bulchin sa magala dili dawa idogaba ashawa jambi kamuti namtichi umri shantamishani kandandira chisa ture lola galantin furatami lubu nisa kandabre tohu polisin bulchin sa magala dili dawa ibseti tira idogaba ashawa kanati kabe nyibayenis galanan kalmidami tohu ibseti tira Yero galana kanati polisin bulchin sama galicha hawa sati dirmacuran lubu bararufi di gersa gara-gara taisa kenturetun ibsamiti jira. Tamsina hakefi basa etisuf hojitama jiracu biroon faya rumia bisi jira. Dima kana irati hoganan biro faya rumia Dr. Mangistu bakala ibsa kanani tijiru. Malaton libe kanas godinale rumia shanke sati mulacus Dr. Mangistu nairani tijiru. Wakti roba kanati lukumni kun bishan falamin tatamsawu wandanda uf ummani of hega chuaka kabus Dr. Mangistu damani tijiru. Birichi dowan malaton libe kana iti mulateti talali kenna jiracu ibsa ni tijiru. خبشم تو تحت و تو تحت لبتنی حراری و دول یرو خنافق ابنی گم خیسن تبرسات ری خنافق قاتم و دولین مفتوها عبدالعزیزین توری سگن تالی تلبتنی حراری خنین حفن ولین ترتیگاری